Wardaa laalaalladhu laa. Ilmoo san ta'e bishaan irra baasu jira. Yoo kanaatuuf taate dafii itti kootu. Bishaan xaliila kana gartee mi hawaata kan gooneef kana baasu jira. Mucaan beeleeyyuu jira dhugi kana. Dhugummaan ta'e asi gartu. Dhufuu dhuftee si fuudhuu diddee jirtii mi asi gartu. Kayeetiin deemee ilmoo tante ala gad darbuu ta'an. Yookaan nama maraatullee maraattuu biran kaa'oo. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa nu qabdani jirtani jajjabaattan isin jechaa jirra kanu alhamdulillah isin ja'a. Egaa kanu obboleeyyan kiyyaa Abraahim Wardaan ilmoo irraa fuudhuu diddee tuulumaa duraa banuu diddee ijibbaateeti akkasiin micaa amma natti fidee isaa hara kana kutee nagarre. Asii asii ta micaa as fidee deeme. Duba ilmoo tanarra darbanii an moo biiftuun haa ilmoo tanaan gubattuuf deeman moo isaan biiftuun haa ilmoo tanaa cinqamtee akka taatu dhabdee Abraahim jibbituuf deemti moo wardaan tun tanumaaf deemti malee dubbiin biraa bar dubbiin akkasumas deemti. An Abraahim jibbulleen hin jiru wardaa ilmoo tante yoo ilmoo teeti minaate hoo fudhadhu. Siin jeessu dadhabe maali mucaa kana ni jibbite mee ilmoo bareedduu tan ati jibbitee moo akkami silaa hoo jibbitee nin guddifadhanu yoo naaf harramtee nin guddifadha laakiin yoo naaf harramuu baattee ilmoon tiyyaa kayiitu taate booda dhuftee narraa nu fudhattaa wanti waan sirraa fakkaatteeti booda gaafa dhuftee narraa fudhatten booda gaafa dhuftee narraa fudhatten haaraan tanaafuu yoo kanarraan fudhannu taate siifin guddisa rakkoon qabu. Ilmoon takkittiin tun guddisillee na biratti salphaadha. Yoo ammoo akka dhiyoo tanatti ammoo ta'i baaba. Bishaan feeta. Ees maal jettaa? Itti himi ummaan ta'e sitti laa ummaan ta'e dhuftee si fudhatuu diddee jirti. Itti himi. Kanaafuu yaa warda na dhaga'i simatti wawwaatu jira. Gaafa haani sitti wawwaadhee guzee meeqa sitti wawwaadhee torbaa meeqa guutuu sitti wawwaadhee dhuftee fudhatte. Amma sanumaaf deemta. Waan sitti wawwaadhu umrii tante sitti wawwaadhuuf hin qabu an. Deemi geessi yaa Ibraahim mani jirta hulaa cufattee wanni hulaa duraa banuu diddeen maal? Hayyaa akka lalatti ilmoo dugdarra kaatee inni akkasitti laffa'ee deemee asii geesse qabbana keessa fuudhuu didde. Maal ilmoo harmi sun dhukkubu? Harma dhimmi waraannattee gamuun ilmoo sanallee hin barbaaddu asii raahaa godhu feetansa deddeemtee Tanaaf deemte malee wanni biraan jirtu. Wanni koottu ilmoo masatti irraa fudhadhaa. Waan biraa dubbii si wajjin qabu an. Nama dubbii si wajjin qabu miti. Abrahaam isin agarra. Haama dhufu inni isuma tiyyumaa fi Abrahaam ammaan tana isa ilmaa isatti naara qabaa'u. Darbee ilmoo tana ka'ee na biratti dhiisee ka'ee wanni kutuu maal? An akkamiin godhamee harma qabaadheen kan nuufi. Xuuxxoo kanallee fuudhee deemee achi keessa dhiise. Waa takka hin finneef aannan duraa jirullee fuudhee achi keessa. Hayyaa akkatti iyyuu jira maaliin kannaaf? Ol fuudheetiin gogaa ammallee deemee shaarara qabbana tanaan deemee waa waa barbaada deeme awwanni barbaadullee takka hin jirtu. Ilmuma tan ta'e mana kiyya kara deeytaa hoo fudhadhu. Yoo mana kiyyallee hin seenu itti nama ergadhu hoo fudhadhu. Nama ergii sittiin gabbaasaa hoottu fudhadhu. Abrahaam irraa maal irraa fuudhuu diddamee ilmoo ta'eeti. Abbaadha inni nu sitti geessa jira. Hayyee ha isarraa didde narraa hin fuutu ilmoo. Isarraa hoo fuudhuu diddee anarraa isin fuutu. Hoottu narraa fuudhi an. Yookaan yoo Biiftuun yoo amma booda isin kadhadha laa takkarra lama siman kadhadha yoo dhuftee fuudhuu baatte shaaraa gubbaa barbaadda ilmoo hatte maqaa kiyya nan kaasin biiftuudhaatu ilmoo tiyya fuudhee maqaa kiyya nan kaasin an fuudhatin shaaraa gubbaa geesse haa iyyu gizee san namni miskiinni fuudhee namaani sadaqata san hin ta'u ennaan biiftuu siif harramee jii wal bahi dubbadhu nin guddisa yoo ammoo biiftuu dhufeetin fudhadhe ilmoo tana anaaf guddisi kayetu taate tu an hin guddisu ilmoo tante. Ilmoo tee affaazaa irraa baasee aanan itti bitee waan fakkaatatii miti siruu guddisuu hin danda'an. Ilmoon daa'ima osoo silaa bilaal naa fide kana fudhattee maa bilaal hin fidin? Silaa bilaal fidde nan fuudhanuu. Bilaal guddaadha ubbeeka. Bilaal taa'e waan kanarraa iyyuu ni ta'a. Kun ayyaa dibatee taa'utti hin jiru waan akkamiin taame eessan geessa ka'ee? Ka'eetti na ayyaa ammaa deemee Abrahaam barbaadu deema shaararra deemetti isa barbaada kalaa isa bakka duraan dhaqa. Us baabaa us. Maal? Hodi. Ne tuutta kan ta'e. Ne? Kun oolaa bishaan wal baasu jira. Akkamiin godhe ta'eetin deemee dugdarra kaadhee ka'ee shaarallee hin taatu gaa yoo ka'uusu taate ka'ee shaararraan daddee mana keessatti usuu didee jira akkatti iyyee kun na cinqee jira. Mana keessa na cinqee jira mucaan nan beeku waan nan beekneef silaa duraan na beeka yadabatee ta'a. Anas hin beeku. Dhugi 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 dhugi. Kun waa takka dhuguu didee jira. Aannan illee qabu ofirraan bishaanuma baasu jira. Maalin godha duuba kan olaa wardaa laalaalladhu laa. Ilmoo san ta'e bishaan baasu jira. Yoo kanaatuuf taate dafii itti kootu. Bishaan xaliila kana gartee mi hawaa takka hin gooneef kana baasu jira. Mucaan beeleeyyuu jira dhugi kana. Dhugummaan ta'e asi gartu. Dhufuu dhuftee si fuudhuu diddee jirtii mi asi gartu. Kayeetiin deemee ilmoo tante ala gad darbuu ta'an. Yookaan nama maraattuullee maraattuu biran kaa'oo haasirraa qaltuu yoo barbaade dafii waan fudhadhaan. Ilmoo ta'e ittiin gubatuu hin danda'an. Maaltu ilmoo namaatiin na gube dhalee ittiin gubatutti hin jiru. Maal? Ho. Ho. Uff yaa rabbii kiyyaan cinqameetiin jira maaluma maal maal na cinqe dhiiroo. Khalaas haa dhugi. Dhugi. Hin feetu? Taa'i haa dhugi dhugi. Yaa obboleeyyan kiyya gubadheetin jira mee mee wardaa tana yoo kasin dhageessu taate meeti dubbadha. An akkam jeetin dubbadha dubbadhe dadhabeetin jira. Nama si Abrahaam sitti erge isaa duraan banuu diddee jirta yee innis dadhabee furaa dhufe. Aaran dhufee mucaa darbeetuma ka'ee kute innis aaree. Ni aare egaa. Za'aa mee guutuudhaa dura dhaabbatee dhaabbatee qabbanti fittee furaa sanatti dhufee mumkin gaa biiftuu duraanumaa yaa sii fideetumaa inni irra darbee isaan fiduu qabu hin finne. Isaan wallaan isaan jidduu mucaa qabee fide qabbana keessaa. Innis aaree jira. Isuma sanuu silaa arge micuwaa wajjumaan taphachiifnaa ni callisa gizee isa arge inninis biraa kutee jira. Akkamitti na yyee ilmoo tiyya koo ilmoo kophaa guddisuu hin danda'an. Osoo callisee ayya mucaa inuma hin callisu hin gadiin naan taa'in anaan dhaabbadhu anaan deemu. Maantu naan gadi ilmoo namaan deemu fiida deemu nyaatallee ittiin kana nama booda. Ol godhi. Kai lafa. Sooqqataan ustumaa beekee usuu baatte. Ulee yoo feete malee usii taa'e tamaa. Waay na cinqee jira kunoo gadi hin taa'u hudduun gadi hin taa'u mucaan gandaati. Usii taa'e tamaam taa'uu baannan gadi si baasa yookaan shaararra. Abbeetillee si jibbummaa baabummaan teetillee si jibbitee jirta namuu si jibbee jira. Ee akkuma wardaan agartuu fi ilmoo tanallee akkatti loluu jiraan jaaladheetii miti. Yoo wardumti aartee ka dhufte jechaaf. Wardaan nama dhufuu itti gara jabaatti. Namni ilmoo ofitti garaan jabaatu akka fedhallee taatu jaarsallee yoo wal lolee ilmoo ofitti garaan jabaatu. Mucaa guddaa sanuu ifuu qabattee daa'ima kanuma qabattee guddaa dhiiftee osoo beeka. Wanni isiin Abrahaam jalaa olaa balu diddee isa halaaktuu ufillee halaakamtee atillee halaaka keessa jirta sin beeka. Mana keessa teessuu uf halaaku jirta. Booda uffannifteef hin ajjeesin akka kanaan. Ee aaran aaran gartee uffannifteef ajjeeftee sumaan lubbuu tee dhaba. Kottu ilmoo san tee ulma bani nama dura. Hulaa bani nama dura. Siin jeeti jira. Fuudhatiin itti kanna Abrahaamitti mallee yoo rabba rabbii lammata deebisee fuudhatiin itti kanna ilmoo tee banuu baannaan an waliin beeku. Mucaa keetillee hin beeku. Ee hulaa hulaa dura kaayatin ala bulchaa akka warda fiidoon irraa sii maruu ta'a. Hulaa dura kaayatin mana manaa gabbaasee ala bulchee akka ati gartu fiidoo irraa sii maruu ta'a. Yoo garaa si gubatuu hin baane gara si gubaanis usii taa'e. Maal maal fedhe? Maal fedhe? Khalaas khalaas usii ta'a khalaas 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 hoo dhugi haadhu haa dhugi bishaan makaan dhugi haadhu hin baate si feetu dhugi khalaas usii taa'e usayyee. Uff maaloo ilmoon akkanaa ijoollee waan agarran takkanaa agarru akka mucaa kanaa gadi hin taa'u silaa taphatee waan taphachiisa. Wayyaa rabbii kiyya gubadhee yaa ba'u. Maal feeta iyyee maal feeta gadi si baasa gadi si baasa. Ni koblaa ganna baasa yaa baraka gabbuu fedha shaara fedha mucaan shaara barbaada. Kalaa usii taa'e taa'e taa'e. Wayyaa rabbii kiyya. Maal feeta iyyee Abdurrahmaan maal feeta? Baaba kun si falala kun ta ta kun ummaan teetu si jibbee maal goona duuba nuti ummaan tee si jibbitee kutte dhaabbad dhaabba siif hin tolcha. Hayta yaa obboleeyyan kiyya ka'ee amma furraa shaararra deddeemite shaararratti yoo kanarraa obsaate ijoollee namallee argee yoo narraa obsaate mucaan bilaal baree inni manarraa gattaa didee jira. Asin darbee yoo inni deemuuf yoo Abrahaamis maaliif darbee deema mana kiyyatti deemee bakka biraan geessu mana biraan geessu deemee leeshan irratti darbee deeme ilmoo ilmoo isaati ilmoo obseetuma dugdara haateen deddeemuun inni bakka bakka dhaqe bakka ofii qabu deemu jala hin deemu biiftuun maal gootitii biiftuun fi fide isa inni خلاص خلاص يابا خلاص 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 اوف يا ربي خط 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 maal feeta iyyee maal feete mee hin feetu Ofiin on fedhu laa beekaa bar mucaan xuuxxoo aannan baratee kana maal godha duuba bishaan hin dhugu. Gabbeetii si bitaas baaba gabbeetii si bita akka ummaa teetiin laalu. Akkuma rabbiitiif si bita rabbiin nan dhiisu diliidhaan seenachumaaf si bita malee silaa akka ummaan teetiin alatti si darbaa ammaa hoo ka'ee gabbee. Yallaa osii taa'e akka ummaan tana goote. Ufuu na dhukkubu jiraan garaan kiyyaa na fayyine silaan garaa kiyya fayye numan sossoba garaa kiyya na dhukkubu jira ogoon isa fuudhee akka na dhukkubu. Ayyee akka daratin dhibdee ofitti haasaa waan isin na dhibamsiifte. Kanaa osii na dhibamsiisa duraan fayyan qabani. Ilmoo osii fuudhee daran of dhibamsiisa. Silaa akkasitti ilmoo tanaa shaaratti hin gaddarba beekata akkuma rabbiiti gaa rabbiin nunan dhiisu mashuluu qof hin beeku. Silaa kan beeku taate ufumarraan bilaal taate ufumarraan gabbaasa bilaalu beeka. Humna of hin beeku jechumaafi. Kanaafuu mee mucaan na cinqee jira obboleen biyya. Insha Allah walitti dachaana. Amma viidiyoo biraa qabadhee walitti dachaanutti nagaan naa jiraadhaan isinin jedha.